Anis biyyaan qaba biyya kiyya caaltu. Moototni biyya bulchanii darban hundi seenaa mataa isaanii kan yeroo mara ittiin yaadataman ni qabu. Seenaan isaanii kunis dhalootaa gara dhalootaatti bifa afaanii fi barreeffamaan daddarbaa kan turedha. Yeroo ammaa kanas dhalootaa gara dhalootaatti daddarbuun kun itti fufee jira. Mootota Wallaggaa Leeqaa Naqamteen kan bulchanii darban keessaa mootiin Kumsaa Morodaa isa tokkodha. Waa'een mootii Kumsaa Morodaa hawaasa Wallaggaa jiran keessatti bal'inaan ni dubbatama. Kitaaboleen waa'ee mootii kanaarratti xiyyeeffachuun barreeffaman kanneen kan akka kitaaba Shumata Admaasuu Yanaqamtee Katamaa Taarikinnaa Ammasaraarat jechuunis hundeeffamaa fi seenaa magaalaa Naqamtee akkasumas kitaabni Muluqan Walda Gabriel seenaa Dajjaazmaach Kumsaa Morodaa jedhee barreessee fi seenaa mootii Kumsaa Morodaa irratti qorannoo waajjirri aadaa fi turizimii godina Wallaggaa Bahaa taasisee ni jiru. Qophii har'aa keenyas wabiiwwan armaan olitti dhiyaatan bu'uureffachuun waa'ee mootii kanaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Anis biyyaan qaba biyya kiyya caaltu. Ilmaan Leeqaa shani jedhamanii beekamu. Waayyuu Leeqaa, Baabbuu Leeqaa, Laaloo Leeqaa, Abaaloo Leeqaa fi Hordaa Leeqaati. Mootiin Kumsaa Morodaa kan irraa maddan Waayyuu Leeqaarraati. Waayyuun Leeqaa hangafa ilmaan Leeqaati. Bakki dhaloota mootii kanaas aanaa Waayyuu Tuqaa bakka Moqofa jedhamu keessatti. Mootiin Kumsaa Morodaa mootii Leeqaa Naqamtee isa sadaffaati. Mootiin lammaffaa abbaa isaa Morodaa Bakareeti. Bakaree Godaanaa. Abbaan Morodaa immoo mootii Leeqaa isa duraati. Kana dura Leeqaan gadaatiin bulaa ture. Bakaree Godaanaan kan guddatan wasiila isaanii biratti. Wasiilli isaanii kun Baraartii Amoo jedhama. Baraartiin gadaa isa dhumaa Leeqaa fi naannoo ishee bulchaa turanidha. Hundeessaan magaalaa Naqamtee Bakaree Godaanaadha. Bakaree Godaanaan bara 1826 hanga 1961tti bulchan. Morodaa Bakareen 1861 hanga 1881, Kumsaa Morodaan immoo 1881 hanga 1916 akka lakkoofsa Itoophiyaatti walharkaa fuudhuun bulchaniiru. Mootummaan isaaniis hanga mucaa Kumsaa Morodaatti itti fufuun kufaatii mootummaa Haayila Sillaasee wajjin kufeera. Maqaan mootota Leeqaa fi naannoo ishee sanyii tokkorraa 5 ta'uun bulchanis kana: Ayyaanaa yookaan Fiqira Sillaasee, Hambis, Kumsaa, Morodaa fi Bakareedha. Obbo Charnat Waaqoyyaan waajjira aadaa fi turizimii godina Wallaggaa Bahaatti qorataa seenaadha. Sanyii isaanii amma ilmaan naannoo Naqamtee koo magaalaa Naqamtee har'aa kanatti jirani ilmaan Leeqaa shanidha jedhamanii hin beekamanii. Hangafa hantaa'e keessa warra Waayyuu keessaatiin isaan maddan jechuudha Kumsaa Morodaa fa'a. Akaakayyuu isaati mootii Leeqaa kana san dhaabee jechuudha. Mootiin gadaarraa gara isaatti gara Bakaree Godaanaatti mootii yeroo duraaf dhaabee jechuudha. Dura abbaan isaa kan wasiila isaatiin isa guddisee wasiilli isaa suni Baraartii Amoon jedhamu inni gadaatiin bulchaa ture jechuudha. Akaakilee Kumsaa Morodaa. Bakaree Godaanaa jechuun immoo magaalaa Naqamtee har'aa kana hundeessee bara 1829 hanga 1861 akka lakkoofsa Itoophiyaatti nama mootii turedha. Kumsaa Morodaa 1881 hanga 1916 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mootii ta'ee bulchee jechuudha. Yommuu mootii Kumsaarraa ka'amee sanyiin isaanii lakkaa'amus Kumsaa Morodaa, Morodaa Bakaree, Bakaree Godaanaa, Godaanaa Amoo, Amoo Faaroo, Faaroo Sinnikkaa, Sinnikkaa Nyaa'aa jechaa itti fufuun hanga Maccaatti deema. Mootii Kumsaa Morodaan hojiiwwan bebbeekamoo adda addaa hojjetanii darbaniiru. Hojiiwwan isaanii kunis beekamtii argachuun dhalootaa gara dhalootaatti daddarbaniiru. Ogummaa fi ogeessa jajjabeessuun namoota ogummaa harkaa adda addaa qaban walitti qabuun akka ogummaa isaaniin hojjetan godhaniiru. Buufata daldalaa Najjoo Yaa'ii Mi'aa jedhamu dhaabsisanii sochii daldalaa fi diinagdee Leeqaa Wallaggaa kan biyya alaa wajjin hidhachiisaniiru. Karaa buufata daldala Najjoo Yaa'ii Mi'aa wantootni gurgurtaaf oolan adda addaan gara biyya Sudaanii fi Gibxii geeffamanii gurguramaniiru. Gara biyya keessaas mi'i adda addaan galaa turan. Kanaan wal qabatees namootni biyya alaa keessumaayyuu Israa'eloonni sarara daldala kanaa qabachuun gara biyya keessaa seenanii naannoo Najjoo jiraataniiru. Darbees mishinaroonni biyya Swiidinii karaa sarara daldala kanaa gara Wallaggaatti seenaniiru. Kana malees masaraa isaanii ijaarsisuuf meeshaalee barbaachisoo kan gara biyya keessaatti galfatan karaa toora Najjoo Yaa'ii Mi'aa ture. Masaraan kun magaalaa Naqamtee keessatti kan ijaarame karaa namoota biyya Faransaayii fi namoota biyya keessaan ture.
qorqorroo fi mi'i tokko tokko kan masaraan kun ittiin ijaarame biyya Faransaayii akka dhufedha kan beekamu. Malkaa 14 qaba. Malkaa Abbayyaan ittiin ce'amu jechuudha. Amma malkaa inni kuni malkaan inni ittiin ce'ee karaa Horkaliifaati. Horkalifaan jedhamu kuni yeroo ammaa kana Beenishaangul Gumuz keessa gara Sudaan galaa achi keessaan baheeti Ijipti Aswaan Najjooyaa Emiyaa bara 1880 naannoo 1880 akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuudha. Najjooyaa Emiyaa hanga 1915 fa'itti hanturedha. Achiin Faransaay kenneefi fakkeenyaaf amma masaraa ijaaraniiru masaraa qabu. Mootii masaraa qabu jechuudha. Mootii masaraa mataasaa haan danda'e qabu gamoo 10tu jiraarrallee moonaansaa hektaara 2.5 irratti hanaara galfateedha jechuudha. Yeroo sana keessa uffate jechuudha. Qorqorroo sanaan kenneefi Faransaayidha. Qorqorroon sun fe'amee dhufe markabaan hamma Aswaanitti immoo achi as fe'amee dhufe Najjooyaa Emiyaa achiin immoo gaangoo fardaa gaalli yeroo duraa fi hamma gaala Naqqamtee galtirree bara Kumsaa Morodaati. Mootiin Kumsaa Morodaa osoo gara mootiitti hin dhufiin dura yeroo abbaan isaanii waggaa 13f dhukkubsatanii ciisan aangoo abbaa isaanii irraa fuudhuun bulchaa turan. Erga abbaan isaanii Morodaan lubbuun isaanii darbee boodammoo aangoo guutuun mootii ta'anii bulchuu jalqaban. Masaraan mootiin Kumsaa Morodaa ijaarsisan waggaa dheeraa lakkoofsisee yeroo ammaa kana uummataaf ni daawwachiifama. Kana malees mootiin Kumsaa Morodaa ogummaa fi ogeessa jajjabeessaniiru kan jedhamu waa malee miti. Bara mootummaa isaanii namni ogeessota kan akka ogeessota sibiila tumanii, ogeessota gogaa duuganii, ogeessota suphee dhahanii fi ogeessota kan kana fakkaatan jibbinaan isaan immoo ogeessotni kun akka isaan iddoo tokkotti dhufanii hojjetan godhan. Ogeessota kanaaf tokko isaaniitiif lafa qalaada 18 kennanii fi qubachiisan. Hojii isaaniis akka jabinaan hojjetan baay'ee gargaaraniin. Ogeessotni biroo kan biyya keessaa fi alaa akka ogummaa isaaniin bu'aa buusanillee kakaasaniiru. Namni ogummaa hin qabne magaalaa koo kan seenne namni magaalaa koo seene ogeessaa yoo ta'e immoo lafti tola fayyaa kennamuuf. Akkaataa kanaa jedhanii tokkoffaa ogummaa gootomsuu, lammaffaa magaala isaanii keessaa yookaan gabaan guddaan isaanii bakkee jamaa akka kayyuu isaanii dhaabame bakkee jamaa Makkoo Dalaksaa jedhameen beekamu. Egaa isaan nama akka kanaatti qubachiisan. Oromoon tokko duriyyuu waan itti beekamu gabaa dhaabuuf hoora baasuutiinidha. Kunaan bakkeessaan adda godhu miti gabaa dhaabennis waa waliin malee wanti dhuunfaan jiru. Waa waliiniiti. Isaan kun horris taanaan baafannaan qofaa isaa miti. Uummatatti galatti fayyadamaa gabaas dhaabnaan qofaa isaa miti. Nam tokko gabaa dhaabuu hin danda'u. Gabaan suni yoo dhaafatee uummataaf tajaajila jechuudha. Kumsaa Morodaas amma naannoo gabaatti naannessee Hindoota, Armenoota, Giriikota, Juush, Israa'eloota isaan akkasiiti. Hamma har'aatti illee sanyii isaanii hafee jira jechuudha. Isaan kana warra warqii fi meetii warra cuunfu jechuudha. Isaanitti aansee gabaa biyyaaf jechuudha. Sibiila warra tuman. Isaanitti aansee warra uffata dhahan. Gabaasaa keessa waa tokko dhibee kan jenneef jechuudha. Isaanitti aansee warra gogaa duugan immoo bishaan jira laga Dargeeddee jedhamu yeroo har'aa kana ganda Dargee sana keessa qubachiise bishaanitti siqee jiraachuu qaba waan ta'eef warri gogaa duugu. Kaan akka kanaatti qubachiise gaa. Mootiin Kumsaa bara mootummaa isaanii keessa mishiinaroonni biyya Swiidinii amantaa kiristaanaa bilisa ta'anii akka isaan uummata barsiisan darbees barnoota ammayyaa ijoollee xixiqqoo akka isaan barsiisan kan godhanidha. Mootiin biyya gaggeessu tokko bantii lamaan ilaalcha keessa gala. Bantiin inni tokko bara mootummaa isaa keessa gaarii gochuu, uummataaf yaaduu, bu'aa buusee darbuu fi kan kana fakkaatanidha. Bantiin inni biraa immoo gaarii gochuu dhiisuu, uummata miidhuu fi bu'aa buusuu qabu osoo hin buusin darbuudha. Mootiin Kumsaa Morodaas bantiilee lama kana gidduu mootii darbanidha. Haa ta'u malee garuu bu'aan isaan Wallaggaaf buusanii darban bilchina yaadaa yeroo sanaan gaafa madaalamu hojii dinqisiifamudha. Namni haqina dhabee deebittuu jiraachuu dhiisuu danda'a. Garuu wantoonni inni ijaare hanga har'aatti hin banne jechuudha. Amma fakkeenyaaf masaraa akka Maccaaf akka Tuulamaatti illee hin jirre jechuudha. Isatu ijaare masaraa kana jechuudha. Masaraan isaa kuni ordinerii uummata Oromoo agarsiisa jiruuf jireenya uummata Oromoo. Fakkeenyaaf amma mana keessummaa keessa waan isaanii 8 ta'anii jechuudha. Gadaallee itti yaadachuuf jechuudha. Kana nama uume hojjete jechuudha. Warri akkas jedhanii duwwaa irratti ka'anii seenaa irraa barachuun yookaan waan inni raawwate irraa barreeffames jira jechuudha. Jaarsolii bulanis namoota sirriitti beekan jechuudha. Sammuu madaalawaa ta'e barbaachisa. Akkumatti lafa kaanee jibbaaf jaalala irraa kaanee wanti nuti goonu hundumti isaa seenaa ta'uu hin danda'u. Malee qorannoo seenaas miti. Mootiin Kumsaa xiinsammuu ilaalcha gaariin kan guutame kan qaban, guddina kan yaadanii fi ammayyummaa kan jajjabeessanidha jedhamee dubbatama. Guddina magaala Naqamteef tumsanii akka darbanii fi
bocni magaalli Naqamtee har'aa kan jalqabame bara mootii Kumsaa akka ta'e ni dubbatama. Bara sana keessa erga mootiin Kumsaa aangoorra ba'anii booda akka magaalli Naqamtee baay'ee babal'atte boca har'a qabatteefis bu'uurri isa durii sana akka ta'e ragooliin adda addaa ni caqasu. Magaalli tokko akkamiin akka guddachuu dandeessuu fi ogeessi immoo guddina magaala tokkoof hangam barbaachisaa akka ta'e wantoota mootiin kun godhan irraa ka'uun mootii baay'ee xiinxalan ta'uusaa hubachuun ni danda'ama. Mootiin Kumsaa akkuma nama kamiyyuu bara jireenya isaanii fuudhanii dhalchanii darbaniiru. Baay'ina haadha warraa qaban irratti namoonni baay'een wal falmu. Gariin 2 jedhu kaan 3 yommuu jedhan lakki 4 qabu kan jedhan illee ni jiru. Haa ta'u malee garuu akka barreeffamootni adda addaa ka'anitti mootichi haadha warraa 4 akka qabanidha kan ibsamee jiru. Haala kanaanis haati warraa mootichaa tokkoffaa Jiksiisee yommuu jedhaman lammaffaa irratti kan ta'an Bunqusee kan jedhamanidha. Qanaatuun immoo haadha warraa sadaffaati. Haati warraa afraffaan immoo Warqinashidha. Kitaabni Muluqan Walda Gabriel seenaa Dajjaazmaach Kumsaa Morodaa jedhus kanuma ragaa ba'a. Mootiin haadha warraa 4 irraa ijoollee 10 godhataniiru. Jiksiiseen ijoollee Dhaashee, Gammadaa, Bakaree fi Jabanee jedhaman deesse. Bunquseen immoo Fiitaawuraarii Hayileedhaan deesse. Qanaatuun Mokonnon, Askaala Maariyaamii fi Dajjaazmaach Habta Maariyaamiin deesse. Dajjaazmaach Habta Maariyaam jechuun hambisidha. Abbaasaa Kumsaatti aansees mootii ta'ee darbeera. Haati warraa mootii Kumsaa afraffaa Warqinash immoo Yamaanee fi Lij Takla Hayimaanotiin deesse. Niitoliin arfan kuni manuma tokko keessa jiraatu. Mana dubartii jedhameen beekamu achi keessa masaraa sana keessa jiraachudha. Gaafa dabaree isaaniiti ulatanii kuullatanii bareedanii miidhaganii dhaqu mooticha sana bira jechuudha. Mana Seetilfiin jedhamee yeroo ammaa kana beeksifamaa jiru isadha. Barreeffamaan yoo jiru waan ta'an irratti hundoofne eessa akka finneen beekamu. Amaniitii 2dhaan ni jedhu eessa maaliif jaarsoliin itoo dhumiin ragaaleen inni isaan kun itoo hin faffaca'in iddoo tokkotti fidanii barreessuun barbaachisaa wanta ta'eef namooti barreessuu barbaadanis yaada balaansii yookaan yaada madaalawaa ta'e qabatanii akkaataa qo'annoo seenaatti yoo barreessan galmaa'uu danda'a. Fakkeenyaaf waa'ee innoveeterii ta'uusaa yookaan uumee mataasaa hanqabu ta'uusaa kana qarattan hundaa'e ta'uusaa kamitti rakkinoota akka hiiku rakkinni uummataa immoo yerootti hiikamaa deemuu baannaan wal kuusee dhufee rakkina uumuu danda'a wanta ta'eef innillee amma mootummaa isaa irratti rakkina tokkotti kan isheen uumamne angoodheedha. Yeroo ammaa sanyiin Kumsaa biyya keessatti kan baay'inaan argaman Wallaggaa keessatti yommuu ta'u biyya alaa keessatti illee ni argamu.